arra jechuudha akkamitti nama nu ordofaa jiru beekuu dandeenya koodiidhaan kan jedhu yoo namni immoo nu ordofaa jiraate akkamitti nama sana of jala baafna kan jedhu isinitti agarsiisa jechuudha isin fayyada agadhumaatti sina waliin tura namoota silkii keessan ordofan yeroo sin nama waliin haasoftan iccitii nama waliin haasoftan nama sin ordofaa jiru koodiin kun isinitti agarsiisa jechuudha akkasuma immoo of jala baasuu dandeessu jechuudha abbaa sana innaa bartan moobaayilii keessan keessa namni jiraachuu namni sin ordofaa jiraachuu innaa bartan of jala baasuu dandeessu jechuudha kana isinitti agarsiisa dafee isinitti agarsiisa viidiyoo gabaabaadha agadhumaatti sina waliin tura video kana like gochuu hin dagatina sinin jedha namoonni illee arganii akka baratan like godhaadha warroonni haaraa gara YouTube ko dhuftan immoo subscribe godhaa iddoo kanarratti barnoonni asirratti gadhiisu guyyaa guyyaan isin bira gaa mallattoo ishii kana innaa akka gaxxuxxaan ol kan jettu irra godhaadha sanaa booda akkaan barnoota viidiyoo asirraa gadhiisan isin bira gaa jechuudha viidiyoolee barnoota haga ammaa isin darban iddoo viidiyoo jettu kana tuqaati seenaa irraa baradhaa viidiyoolee hedduu jira as keessa jechuudha wantoota gaaffii isinitti ta'e immoo koomentii jalatti naa barreessaa seenaa irraa baradhaa isin jedha dafee isinitti agarsiisaa gara barumsaa isin dabarsaa agadhumaa na waliin tura namoota silkii keessan xalafee jiru baruudhaaf jechuudha ergaa as keessa seentanii amma jechuudha akka silkiin keenya xalafamee jiru beekuudhaaf urjii gootanii sanaa booda masilaalii gootu jaa tokko masilaalii gootu jechuudha yeroo akkas gootanii kaatan asumarra bakka dawwalamu kanarra xuqxu obsaan eeggadha akkuma argitan aankoo keessa namni hin jiru jechuudha keessan keessa yoo namni jiraate immoo azalatti lakkoofsa namaa sinii fida jechuudha amma no jedha waan ta'eef no forward kan jedhu kuni amma nam tokko as keessa hin jiru jechuudha garuu otoo nam tokko silkii keessan xalafatee jiraate azalatti lakkoofsa isinii fida jechuudha nama lama saa ta'uu sadi saa ta'uu xalafatee azalatti tarreessee isinii fida jechuudha isinii galamti urjii masilaalii gootanii jaa tokkoon akka namni sin ordofaa jiru akka namni silkii keessan xalafatee jiru laaltu jechuudha yoommoo lakkoofsi nama azala jiraate yoommoo xalafamuu isaa bartan lakkoofsi nama sana azala jiraate akkaataa itti of jalaa baastan jechuudha iddoo kanarratti akkaataa erga nama keessatti argitanii akkaataa itti keessaa of jalaa baaftan jechuudha nama sana akka inni sin hordofne of jalaa baastan masilaalii gootu ammas masilaalii gootu jechuudha sanaa booda 0 gootaniitu 2 gootanii masilaalii gootu sanaa booda iddoo kanarra xuqxu jechuudha namni sun keessaa baa jechuudha amma namni azala jiru sun namni amma lakkoofsa isaa asirratti argitanii xalafamuu isaa erga bartanii haala kanaa itti katabdanii jechuudha akka koo kanatti 0 tti isiniif deebi'aa jechuudha bakka kanarratti yoo keessaa baaftan 0 isiniif ta'a jechuudha haala kanaan isiniif ta'a kan ittiin baaftan isa kanaa jechuudha 002 masilaalii kanaan nama oosin jala jiraate yoo sin hordofaa jiraate yerootti silkii keessan laallattanii kanaan of jalaa baaftu jechuudha yeroo haala kanaan tuqxan namni sun sinuun argitu lakkoofsa namaa sanaa oo keessa jiraate haala kanaan tuqxan keessaa isinii baa jechuudha namni sun siniin hordofuu jechuudha akka haala kanaan nama sana of jalaa baaftu jechuudha nama addi keessa nama sin hordofee iccitii sin haasoftan namni siniin haasa'u sin dhaggeeffatee sin hordofu xalafatee silkii keessan jechuudha bara kana silkii namaa xalafuu maal gochuu atuu cabsanii seenuu waan baay'atuuf of eeggachuu qabdu jechuudha silkii keessan namoonni xalafuu danda'u kanaaf warroonni hin beekne haala kanaa silkii keessan eeggattanii yoo namni keessa jiraate keessaa baasuu kana haala kanas sirreeffachuu dandeessu siniin jedha kana fakkaata barnoonni akka irraa baratanis abdiin qabaa yoo isinitti tolee like godhaa share walii godhaa yoo gaaffii qabaattan immoo koomentii naa barreessaa siniin jedha kana fakkaata barnoonni aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha